Дәріңіздер. Wallahi akirri kee akkana ta'e guulle. Akirri kan kee akkana ta'e. Katmiin akkana si badde odoon waa meeqaan si ayin. Annin qoosa sanillee ittuman dabaladhee hedduu komadiidha nama komadiidha. Immoo garuu dogoggorri qaanii qabu hawsarri kiyya. Garuu wallahi haqiiqatti bari namni waan dabre yaani seenaa wahii seenaa xurooftuu wahii yoo dalage namni ni seenaha. Namni immoo seenaa xurooftuu dalagetti seenaa rirmi hin nyaatu ka jedhan sun akkana gaafa duraa amma nuti kuullee waan akkanaan dalaydu kuullee waan akkanaa irraa bilisaa jedhaa turre osoo nuti mormannu viidiyoo waggaa meeqaa ol baasan. Bara nuu isin wajjin piraanki ta'e wayii gartee bara nuu piraanki na godhanii bar jarri surprise na godhanii bar bakka ijoollee qabaatee san wallaa isin wajjin argan. Wallahi ani dura jechu si illee waan viidiyoo san hin argine nama yaani shamtuu sitti yaadu sharrii sitti yaadu wahiittu waan kana si godhee jennee namoota hedduu haa jirra wallahi gara jabalu nuurii kana jirra kaafnee haasofne beekta. Lakki mucayyoo san nama dharaattu kennee kolfuu fi taphatuu malee arsiif harargee yoo addaan hin qoodu yoo sabatuu jennu viidiyoo san bakka fidanii moo jiqa. Yaa buzarra kiyya ka rabbina shaahidaan irra fadhe harkee waan wallaahi duraan viidiyoo san nin qabaan illee jee yaanne wallaahi edaan guyya tokko miira keessa galee godhe yaa boo gaafa san badawa wallaahi gaafa san bilchina miidiyaan qabu gaafa san sii galtee. Amma hawaasa keetii fi jawaariinis hawaasa kee guutuunis hawaasni kun si hordofaa si jaalata hawaasa kanaan maal jechuu barbaadda akka kuulleetitti. Haarunee fula barreessee dhiifama gaafannaan jee hawaasa keetti. Kanaafuu hawaasa kee ol jedhiitii mee maal jettaan hawaasa kee kasi bira jiruu fi dogongora namni kamuu ni dogongora hawaasa keetiin maal jechuu barbaadda. Wallaa dhiifama jaanaan akka fedhellee ta'u hawaasarra beekuu hin danda'u hawaasarra guddachuu hin danda'u beekaa buzarri. Ayi waan taate buleessa kiyya. Hawaasni na Kana oli kana malee namni naa gadii beeku miti. akkana bar. Akkana wallahi namni hawaasa kanaan kabajama. Hawaasni kun immoo kuullee maaliif waan seenaa dabreef isii kaase malee yookiin namni jibba kee qabu hin jiru yookiin immoo maali jedhu hin jiru. Wanti kalee qabsiifamee haasayaa ture santu har'a gahee ilmi haadha hiyyeessaa goorra'amuun waan san irraa namni fudhatee galma kana gahee siin jedhe malee hawaasni kasi jibbu hin jiru. Hawaasni Oromoo illee sii dhiisa. Rabbi sii dhiisa. Seenaa badduu amma achi akka kuulleeti itti deebitee keessatti hin hirbaatin siin jedha akka obboleessa keetiititti. Gaafasumaa gabbeetiin dhiifama gaafadhe rabbumaa tikisan dhabamu godhe malee rabbiitu na faraduu fedhe malee. Wallaahi badhuguma rabbumaa tokko gartee nabi Yusuf san na godhe na irraanfatan malee jarri. Nabi Yusuf daa mana kanatti irraanfatan na godhe malee. Wallaahi gabbeetiin dhiifama gaafadhe wallaahi. Wallaahi rabbi si haa laaffisu. Gaafadhaati manguddummaa isin hudduu dhaabbata busarre. Ayi. La hawaasni kun bar hawaasni kun wanni inni fedhu bar hawaasni bar dhugaa fedha hawaasa koo. Nama na hordofu nama fooloo narraa qabu koo. Ani gaafsan miira keessa galee. Ani gaafsan immoo akkanan seene akka seenaan na galmeessu seene seenaa kiyyatuu xuraa'e. Ani immoo hawaasa kanaaf jecha waan isin na gootan hin godha hin ta'a. Hawaasa koo dhiifama jettee yoo ati wanni hirte hawaasni dhiifama bira taru hin jiru. Hatta viidiyoon sun yoo ati akkasii waraabde jawaariin bira illee ni ga'a. Abu'aan Jawaar irraan dalagu Jawaar nam tokko nurraa qalli wallee uummata Oromoo na qaali maal taate obboleessa kiyya Jawaarumaan an godhumaa naafis hin Innis godhu. bar uummata Oromoo keessaa tokko jawaar. Isa miidhama namaa kana arge. Naaf Jawaar ilaalcha siyaasaa adda addaa qabna. Jawaartu uummata uummatatu jawaari. Akkasi beeki ati. Ofiif dhuunfaa isaa waan goone ati. Ila caqas caqas kaa ilaala dhuunfaa ila gara biraa deemaa jirta. Odoo dhuunfaa jawaar waa gootee jawaariin maxxansitee jawaar si maxxanse dhuunfaa keessan lamaan isin hin jennu. Garuu jawaar wanni inni si dhufeef dhuunfaa ati uummata tuyxeef uummanni si tuqeef. Jawaartu uummata situ uummata uummata kanatu uummata addan jiru inni jawaar isa waa gooteeti miti. Kiyya dhaggeeffadhu. Dhugaa jirtu hundi uummata. Ammoo an amma tabe akkan itti amanu gaa beekumsi namaa ol dhabuu danda'a beeka. Naaf hawaasni Oromoo warra guddaa, Abiyyirra guddaa, anarra guddaa, asirra guddaa. Galtee lubbuun takkaa fi lubbuun lama takkaa miti yoomillee taanaan. Si galtee? Maaliif namni tokkoo fi namni lama tasuma wal qixa ta'uu hin danda'u. You are dhuunfaa isattiin isantu na dhiifama gaafachuu qabu. Hawaasa kiyya keen tuqe, hawaasa kiyya keen mufachiise isan dhiifama hawaasa kiyya dhiifama gaafachuu qabu malee Jawaar ilma akkanaa Ol jedhii gaafadhu re ciisanii dhiifama ciisanii gaafatanii ol jedhii gaafadhu. Ammaa kun tuffii hawaasaati ciisanii dhiifama nama gaafachuun. An akka fuutee miidiyaa kanarraa na galchitu waadaa naa seen niin gaafadha. Abuzarri waadaa naa seen harka ol qabi. An ammaan akkana gajjee Maal gaafadha jedhe? uummata kiyya. Maal jedhe? Akka na fuutu waadaa seenaa miidiyuma kana gubbarraa hoo jaarsi tokko naga jaarsuma takka Arsii keessa lallaala abbalee kiyya abu zan akhbaar sii nama dhaggeeffadhu akhbaar jedhi dhaggeeffadhu. Amma ol jedhi ummata kee dhiifama gaafadhu. Erkatteen gaafatini. Dhaggeeffadhu kan wanta akkasii maa. Ha? Gaafa san dhaggeeffadhu kan ustaaza kiyya. Gaafa san beektii Arsicha tokkon jaaladha. Dhugaa kiyya wallaahi ustaaza kiyya dhugaa kiyya. Arsii kana walolanii jaaladhaa mucaa laal maleekaa rabbii kana fakkaata bareedaa nyaarruu gurraacha areen isaa kun as ga mucaa kana yaa Abu Zarni bareedaa jettee diimaa kana bashanqollee wallaahi sin jaa mucaa kana Kun irraa bu'i rabbi jedhi durriyyeen na waraabaa jirti. Kottu bu'i. Korma guddummaa dhaabbachuu jirtaa hin qaanfatin as bahi jaalala keessa hin jirru. Wayi. Amma gurbaa kana Amma waan gurbaan Sabaaf warra gurbaa raame miidhaggeeffatu kan ta'e maa ustaaza. Ayyi. Gurbaa kanas wajji haa wal fuudhannee haasa'u jiruuti wal lolle bulook na godhee Abu Zarri qaanyiin qabdu. An achumaan gabbee uummata Arsii kana tuqe aara jaalalaan na jira beekan. Namni Arsii jaalate akka Nabii nama Yuusuf nama jaalate akka Zuleekaa sana sii galte. Kullee qoyee saalfadhe chaw. Inni dhabne bar sheexan irra jiime. Adawwiin ta'ee jedhamtu. Windi jedhamtu wallah. Bari yoo manni hidhaa bareedaan akkatti akkasii ciise yoo jiraate anuu dhufeetiin hidhama jeeti. Manni daa biyya tanaan bareedu wallah rabbina inni ani illee dhaan fedhu. Bakkuma itti akkatti qaciiftee raa fudhannu dhabnee hojjeeti bar yoo dhugaan manni hidhaa kan bareede dhufeetiin hidhama jeeti anuu. Dhaan dhabne wallah. Zammayyee akkamirraan bareedne. Irraa bareedee jira. Rifachuun na uffisee akka barqaa mana irraa buusee na bareeche. Ati maaltu siin gahee nama wayyaanee kokkee qabee hojii wal qabdaati. Sanin dogoggore bar juwaara yoo kokkee hin qabne baran. Hii. An nama dhuunfaatiin wal lolee bar. Sila lollee afaanii jira lollee afaanii silaa jiraate garuu ni hidhamtaati afaanumaan akkana godhatte malee maaltu ati miskiina moo waa keessa hin jirtu. Obboleessa kan fi waan warra baadiyyaa warra baadiyyaa hajee beeka. Ati bara amma sa'a duraa iyyiteetuma sa'a booda irraanfatte quban qabdu namni sin beeku. Wallaahi quban qabu sanuma fuudhee jawween kiyyoon na baase. Wayyo. Umaatiin bitaa toobattee miiree amma. Toobatun na soo'an toobadhee obboleessa kiyya. Hagana itti deebi'uun hin jiru. Gara deemuun hin jiru. Maasha Allah. Tawbaan tawbaa bareedduu tawbatte. Uummanni kun ana waraabbatu waadaa ofirra na galchee haa hojii kiyya nama na araarsu hin dhabe uummata kanaa walitti. Ayya. Tokkoffaa irratti ani kuulleen Ani kuulleen Kulleen ganaa ilmaan Oromoo hundi waa kaameraa sirreeffadhu dhaabbadhu. Irraa haqachu jira dhaabbadhu naan jaan komantiin. Aboo qabadhu ati. Ta komantii maal jettaan miti. Ani kuulleen Ani kuulleen Ganaa ilmaan Oromoo hunda Ilmaan Oromoo hunda jechaa fi gochaanis jechaa fi gochaanis ija tokkoon ilaala. Ija tokkoon ilaala. Warri gartee jecha hamaa nu dubbisuuf dhufee nu tuttuqu. Warri jecha hamaa nu dubbisu. Ganaa dhufee hin dubbadhu. Kanaan dubbadhu. An jecha afaanii malee gocha keessa hin jiru. An jecha malee gochaan keessa hin jiru. Kanaafuu amma booda ta'a afaaniitillee ta'uu badhe Afaanillee ta'uu kana booda. Ittiin deebi'u. Hin deebi'u. Ani Oromoo orjinaala. Oromoo orjinaala. Waliin qoqqoon Waliin qoqqoonu. Tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Yeroo sadii tokkummaan humna. Tokkummaan humna. Maasha Allah. Irraa guutamtee jirti. Maaliif jecha Hacaaluu tokko yaadadhe. Tokkummaa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaan humnaa tokkummaan humnaa jee. Akka Badriyyaa naan jenne jara kanarraa dhorki dhufanii Badriyyaa Yusuf naan jaani. Jara keenya dhiisaa gaama toobattee. Juwaar bakka tana wallaahi Juwaar amma wallaahi achi gubbaan na maxxansee badii tiyya sana himurra wallaahi maqaa kiyya kana dirree baasuurra na aarse wallaahi zammee kiyya. Badii kiyyaa si godhanii? Kiyya osoo gandi isaanii jiru galamsoo guddatte jennaa kaayaa obboleessa kiyya. Maqaan kee kan dhugaanuu badii kiyyaadha. Laa inni akkanuma naan jee maqaa yoo xiyyaati maqaan kun maqaa koo xiyyaati naame. Oo maaliif beena gisee TikTok banattan maqaan keessan kan biraati badireeksi taatani. Maqaa dhugaa barbaade. Amma ati amma kulleedhaami kulleeksi taata gisee TikTok irra dhufte akkamitti adda isin beeyne? Laa maqaan kiyya kan qoosaati kun duraanis amma maqaan kiyya kanaa miti kan dhaloota zammee kiyya. Haya. Maqaa qoosaati kun. Maqaan dhugaa kulleedha. Laa kullummaan kan qoosaati ani qoosummaan narra maxxane maqaan kiyya dhugaa jiru beektaa? Badriyya. Laa sirkannaan. Ii. Sadii godhattee maqaa ammas. Zammee kiyya fudhadhu akkas boonji gize gize waa tuutti. Wannidha. Ida Faransiif wallee baase sirkannaa roora eekoo garaani booji'amuu koo amma nan dheeysin naasiin sodaatiin. Ilma maqaan bareedaa sirkannaan nu ta'e jira garuu sirkannaan furdoon hin jirtu malee. Sirba afaan hin jallisi yaa uummata kiyya mee amma dhiifama walii goone sadaqaan abbuufadha rabbii jaa guyyi sadii garaan na dhukkuban dubbisa irraa marrimaan kana iffa shakkuuma abbalee kiyya ogeettii bira dhaqeeti. Ani erga juwaaracharra na baase fayyaa tanan qabu aboona wallaana rabbis daadhaadhaan obboleessee Bakka amni adda si faca'ee dhugaanu. Jiruun qabu. Huccuu tarbu torbaan tokko. Hudduu nu ta'uu hin dandeessu jaan. Na dhukkubaa ijoollee tanya wallaa na dhukkuba erga guyyi san booda marrimaan kun akkana ganna waraanaa rabbi jaa ogeettii bira dhaqaa sadaqaa wal darba ah abdallee kiyya. Thank you so much brother. Barana rabbiin israanyumaaf itti jira. Anna uummata tokko kana dhungatu hin garre. Nyaadha. Obbo Isra nyaadha. Jechuun gaa taammanyi jechuun taammanyi israanyaadha. Wallahi dha dhaabbataan nu kaa gizichi dheedhe namni kun akkanatti ati moo ishna jja wallahi jibbeef jibbee tana rummaa tana rubbuu masqalee dhadhuu kan naan jette. Inni astaghfirullah jii bakka tanatti maaliif hin duune bor? Abadan. Rabbiin isranyaaf itti gireette yaa zammee kiyya. Ah. Barana wallahi rabbiin israanyumaaf itti akkatti dhiiraa akkatti si dhungatanii giiftiidhaan. Akkam taarree obboleettii isa keessa rabbumaa wajjin nu kalaqe. Ee wallahi. Rabbumaa si uume. Sillee rabbumaa uume eessa si geessine yaa kolleeti. Eessa na geessan bareedduu tana rabbi uume. Taaf ta'u gada. Wallaahi. Zirkannaa loora eekoo garaan. Akkanumatti bara rabbi guyyaa sana dubbisee bara. Wallaahi laazim. Ayba afaaniin dubbattee afaaniin dheeyte malee homaa rakkoon qabu. Taphachuun ni bareedduudha waan san wallaahi. Ah wallaahi baalagee. Waan jaaniin beektaa dubbii kana yaaf walamtaa jaanii yaaf walamtaa jaanii amma arrabuma kana sirreeffadha. Ijoolleen teenya jarjara malee badii hin qabdu haga wayya. Ijoolleen argatan xiqqoo afaan jirjirraa dhiifama uummata kiyya qaqqaali. Wallaahi uummata sin mandoo taate uummata argee taate I'm so sorry dhugatti qalbirraa dhiifama naa godhaa lubbuuti yaada sin Galatoom. maal qabu. An afaanuma kanaan na miliqe wallaahi laaziim. Anis Wanni dhabee dhiifama caala hin jiru bakka dhiifama wanni dhiifama caala hin jiru duniyaa tana gubbaa. Oromoon tunaa tana fayyitu obboleessa kiyya aanan aanan itittuun hin birree kana manatti aanee wallaahi irratti dawwalanii. Fooloo deebisi muxawwaan hin jeta. Azhaar baalee mee giiftii kan fooloo deebifne. Uff. Duuba akkamii dibicha tokko sirraa bitee qalu miskiina araarsinuu. Yaa zammee kiyya wallaahi nama natti aara biyya keessaa natti dawwali wallaahi itittuu itittuu buchuma fudhadhoo narraa manatti itti dhagee bareedaa kiyya. Amma dubbiin tee bara humna tiyyaa ol taate yaa kulli miiraa dila dila araarsiisan bita. Ayyame tabtab godhaa kumaan 8000 lubbiyyee. Oromoo tiyya 8000 kaawoo garaan kun ana fayyu bakka tan jiru baqa isa sana ana fayyitu. Bishaan liitira meeqa fixxe? Kaartoona tokko bishaan kaartoona guutuu obboleessa kiyya. Guyyuma sadeen kan ammoo. Guyya deema guyya lama naan hafne wallaahi. Sammuu jaajiruun qabaa dhukkubsadhaan kee akkan jiru nyaanni morma kiyya. Kuulli akka morma dheeratu gortee. Daalachoomte wallaa mormi keessaa bee miyyoo namaa miciyyoo miciyyoo distii nyaata nyaattu taa hagana geessu fuutanii hagana deebiftan. Amma funyaan kiyya gaduu ilaala ilaala akkatti ah. Waraabeessi 10 nyaatee sin fixu bar kullee dhiyoon tana. Thank you bareedaa kiyya. Eh? Waraabeessi 10 nyaatee sin fixu dhiyoon tana. Zammee kiyya funyaan akkana keessaa bee daaruu furdina akka funyaan na keessa hojjetan duraanuu funyaan ni qaba. Xiqqoo nama akka si haa yaasu xiqqishoo si haa yaasu dhiisi. Osoo Jawaar kun yaaboo Jawaar kun ispoortiidhaan jee wallahi laazim osoo baatuma takka akka lubbuun na dheebate daan kiila 50 hin deebi'a. Amma hoo meeqa hirriftee bara osoo bazanamte. Kiiloo 2 hir'ise guyyaa meeqa guyyaa 3 kanatti obboleessa kiyya. Astagfirullah. Yaa hullee na dhiisi. Tokkummaan humnaa tokkummaa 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 tokkummaa.